Dabani Science Hawa Itiyoophiyaa Barakuda Segal Segal Tamija Ergahunda E Egle Damee Science Hawa Gudisufu Jichatri Tikra Walitikabdun Bordi Dabat Science Hawa Itiyoophiyaa Desambat Shunkuti Tiefanun Damee Science Hawa Tif Kinamati Gru Bifa Egalamin Yo Itifufi Itiyoophiyaan Basi Satellite If Old Kitwambisuf Kan Dandisu Rajad Anikirum Itiyoophiyaa Sele Kwakabutush Murmur Masabi Jamarachu Zamanat Vafitano Itiyoophiyaan Wae Hawa Korachu Kan Egalte Barota Ero Dabarsiteti Addunyaan yeroo ammaa damicha misoomaaf itti fayyadamaa jira. Biyyoota garaa garaatiif tajaajiloota garaa garaa maallaqa olaanaa kaffaluun argachaa jira. Saayinsicha irratti gahee keenya otoo baanne baasii kana hambisuu dandeenya. Kanaaf sochii amma eegalameen cimnee hojjechuu qabna. Miseensa boordii dhaabbatichaa kan ta'an Dr. Tulluu Baashaa Gamasaaniin dhaabbanni saayinsii hawaa Itiyoophiyaa hojiiwwan raawwateen damicha irratti hubannoon jiru yeroodhaa gara yerootti akka dabalu dandeesseera jedhan. Saayinsiin hawaa sagantaa barnootaa Itiyoophiyaa keessatti akka hammatamuuf uummataa fi hoogganaa birattis hubannoo gahaan akka uumamuuf hojjetameera. Teknooloojiin saayinsii hawaa Itiyoophiyaa cimee akka itti fufuu fi mootummaanis deeggarsa barbaachisaa akka taasisuuf hojjetameera. Dhaabbilee idil-addunyaa biroo waliinis hojjechuun sadarkaa idil-addunyaatti Itiyoophiyaan hirmaannaa fooyya'aa akka taasistuuf hojjechaa turreerra. Fuula durattis biyyattiin fayyadamummaa ishee akka itti fuftuuf cimsinee kan hojjennu ta'a. Eeggataan hojii gaggeessaa olaanoo dhaabbata saayinsii hawaa Itiyoophiyaa obbo Dr. Rafaa dinagdee biyya tokkoo guddisuuf saayinsiin hawaa gumaacha olaanaa akka qabu yeroon biyyattiin faayidaa damee kanarraa argattu guddisuuf xiyyeeffannoonni hojjetama jedhanii jiru. Space economy drive me are tech sector. Dameen kun damee dinagdee biyyaa dursuudha. Sektaroonni biyyoota dinagdeedhaan dagaaganii damee saayinsii hawaatiin kanneen deeggaramaniidha. Sochiin isaanii hundee damee kanaan hoogganama. Nuti biyyi keenya damee kanatti fayyadamuun dinagdee ishee akka guddistuuf cimnee hojjenna. Dhaabbatichi yaa idilee 17ffaasaa kan gaggeessu yoo ta'u yuunivarsiitiiwwan garaa garaa keessatti dameewwan 30 banuu akka dandeesse ibsameetii jira.